ምን እያደረጉ ነው? እያደረጉ ነው? Kun hidda dhiigaatiin fudhatama malee kun waan dhugamuuf miti ishee. Akkanaami. Ofii hunduma isaa anumatu dhugaa miti. Sinuma hidda dhiigaatiin fudhattanii sinumatu xumurama. Eega dhuguu dhuguu ta'e takka tuufite tanuriitti galaafan amma wayyaa'eera alhamdulillaahi. Fudhannee mogalee kutuutti Al dhaqannee. tokko na dhaggeeffadhaa. Abbaan tamaam eebba qabaa, abbaan qoroo keessa qabaa, haati kumaa ni taphatti, abbaa tamaam qallabatti. Mana yaanee akka deegaa hajji dhaquu rabbi beekaa, abbaa tamaam rabbi teegaa. Haadha koo. Laa ilaaha illallah. Mootiin ijoollee afaan balleessa. Haadha koo. Baadee sarara Gara ollaattiin kennadhee dhufe. La ilaha illallah. Maal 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 maal. Itala. Balleesteetti. Maaliif nu duraa gadi naqxa ijoollee farankaa bitee hoo? Qilleensa akka ba'uuf ishee abbaa. Akkana. Kanaaf fayyisatu yaa Rasuulallah. Oromoo kana ilaalaa kan biraa silaa. Edeekan. Itti ta'u. Itti kaadista. Taayi dhaqee jala kaallattiin naqe. Hin jiranu. Keenyumaa miti kun soolaadhaan hidhanna. Ilaa amma wayyaa jiraata koo. Lafti dheeraa. Finyoottiin illee hin bareeddi. Abbaa bade. Maaltu bade? Naanna'ee mucaa lafti dhiyaan jiru haadha koo. Itti gattaayi jedhe kaallitti naqe. Gattaayi. Mi'oofti siin kun. Mi'oofti riga duraa fuuchuu fi saffitoo goote. Bara doftooraan laata. Anillee isaaf illee miti. Dhumaan jiru Ilaa gubbaa amma gadi. dhumutti jedhe doftoorri akka koonu haadha koonu. Oo. Doftoorri nu fuunee dhunnu Anis isuma yaada hara keessoo kootti. dhukkuba tafaan maali wal dhuge maali. Dandeessanii fixxan wal gargaareetuma Yeroo fixxan. tola qabu laga. Mee moo Amma wayyaa akka jiru. Isin dhiiseera? Amma wayyaa jira. Akka koonu manneen gaazii sirka jira isitti deeffanne malmatti. Maa booddee immoo gaazii gaazii nutti jedha. Bishaan hin jiru bishaan maa keessaa malee. Akka godinaatti kenninaa dhuga. Bishaan keessatti. Anis nan dhugamoo miti? Wallaahi na duraa fi xuufatti. Miti beekuu badiruun koo jiraate fe'u. Adiuu maal dhudhe? ምን እያደረጉ ነው? እያደረጉ ነው? Buutee Hin dhugamu ishee kun hidda dhiigaatiin fudhatama malee kun waan dhugamuuf miti ishee. Silaan keenya. Ba'uu hin qabdan. Na ilaala jennaan itti kenne malee doktorri. Kun waan afaan hin dhugamu. Akkanaami. Ofii hunduma isaa anumatu dhugaa miti. Sinuma hidda dhiigaatiin fudhattanii sinumatu xumurama. Eega dhuguu dhuguu ta'e takka tuufite tanuriitti galaafan amma wayyaa'eera alhamdulillaahi fayyeera wa. Fudhannee moo yoo gallee hoo? Fudhannee mogalee kutuutti Al dhaqannee. tokko na dhaggeeffadhaa. Kun wanta dhugamu miti. Waan afaan hin dhugamu miti ishee. Waan hidda dhiigaadhaan fudhatama. Kanatti hin tuttuqina. Ilaamee doktor. Wallaahi horii namni naa galchu hin jiru. Maal bilcheessanii dhugaa dhuguudha miti. Hin dhugamu jedhe. Mallee biqaadii mallee si kana ilaalii kan gaazii kan dhuga bilbileesse. Anas immoo bidduu bidduu sina dhukkubaa raawun irraa dhugu. Wallaahi tulluun wallaahi tulluun. Kun sabbixoo kooti gise keetti dheengadda dhugeera. Ati kottu asirra godhaa. Isin immoo jilbeedhaatti ciisaa fudhadhaatti yeroo fixxan isin baasna ishee. Hin turu ishee. Hin turu. Hin turu. Maali? Ambir karama yaa sayyidi ambir karama. Kama fayyee. Doktorri namatti ka'u. Yaa sayyidi ambir karama yaa sayyidi ambir karama sayyidi. Hospitaala Giraand Faal doktoroota ispeeshaalistootaa fi gatii gadi bu'aadhaan kennamaa jira. Yaala dhibee keessoo, yaala daa'immanii, hordoffii haadholii ulfaa, tajaajila da'umsaa, tajaajila yaala gadameessaa, tajaajila baqaqsanii yaaluu, tajaajila baqaqsanii yaaluu lafee fi tajaajila yaala ijaa, yaala ilkaanii, Kittaannaa dhiiraa, yaala rakkoo sammuu, yaala laaboraatoorii guutuu fi akkasumas altiraasaawundii, tajaajila ambulaansii, tajaajila gorsaa fi barumsa eegumsa fayyaatis ni kennina. Tajaajila qorannoo guutuuf gara biyya alaa warra deemuu barbaadaniif dhaabbilee mootummaafis ta'ee miti mootummaafis tajaajila liqii ni kennina. Bakki magaalaa Jimmaa naannawa buufata konkolaataa hoteela Riqaa tokkoffaa cinaatti argama. Lakkoofsi bilbilaa Duwwaa 9 55 80 21 59, Duwwaa 9 38 74 47 40, Duwwaa 9 17 23 99 59 irratti dawwaltanii nu argachuu ni dandeessu. Grand Valley Hospital.